إسلامنا حياتنا إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا. إسلامنا هدية من ربنا الرحمن، إسلامنا بنوره أضاءت الأكوان، إسلامنا في هديه همومنا تزاح، إسلامنا كواحة عبيرها قد فاح. إسلامنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. كتابك إن فقه السنة للشيخ سيد سابق كقراء جرو أسين در درسي تركيسة قراني قد على هاجر قراني برتر درسي تركيستي. Namichi haajaa baafatu qadaala haajaa wanni jedhamu kana, waan dhiyaa nyaatanii fi waan dhugan kana wayta namarraa fadlaanani namarraa bahu aadaamni isatti ofirraa geegeessan akkami jenne haga 10 laakkofnee qaraanee bira tarre. Har'a yoo rabbii kennan fedhe, yoo rabbi fedhee, wanni qara'aa jirru sunanul fitra. Har'a wanni qaraa jiru, yoo rabbiin fedhe, sunanul fitratti qaraanaa. Sunanul fitra jechuun maal jechuun? Karaa fitra uumaa ilmi namaa irratti uumame, yookaan waan namni namaa sunnaa uumaa uuman namni ta'uu qabu kanarraa haasawaa jirra. Maal jedha rabbiin? Maal jedha duuba abbaan kitaabaa kun? قد اختار الله سنن للأنبياء عليه السلام. قد اختار الله ربين مرت سننا كرا، sunna jechuun kara eenyuuf؟ للأنبياء nabiyyoota rabbii warra gugurdaa rabbiin lafarratti ergesaniif marate، عليهم السلام isaanii fi ummata isaanii kan nabiyyoonni ka akka ummatatti geessan rabbiin sunnaa wa karaa babbareedaa marate. وأمرنا بالاقتداء بهم فيها ammallee ammarame mu'mintoonni warri rabbitti amane maalitti؟ بالاقتداء بهم ummata ambiyaa sanitti masakamu, karaa isaan fidan, waan isaan fidan, sharaa'iyaa fi waan gaggaarii, waan bareeda amantiin dhufteen kana isaan takaatalutti illee ummanni ammarame. وجعلها isii taasisuu من قبل الشرائع التي يكثر وقوعها ليعرف بها أتباعهم. وجعلها isii taasisuu من قبل الشرائع malkattawwan diiniidha التي isii يكثر وقوعها ليعرف بها أتباعهم akka yoo isii dalagan, waan kana, sharaa'iya sunana kana yoo dalagan, atbaani warri amantii san hordofuu akka isaan waan saniin beekaman. Namni waan beekamuun waan dalagu tokko yookaan waan yaadu tokko, waan yaadu san dalagaan mul'isa. Akka namni warra san waan san yoo dalagan ka arge, warri kun amantii kanaa yookaan immoo sharaa'iya kana jechuu akka beekaniif. ويتميز بها isiin akka mayyazamuuf, akka addaan ba'uuf، عن غيرهم baniin aadam kun nama birarraa waan dalagu kanaan, sunnaa babbareeda ambiyaan dhufteen kanaan akka addaan ba'uuf, waan kanaaf rabbiin ambiyoota itti amare yooka isaanii marate waan gaggaari. وهذه الخصال sifti sun hoo sunanni suni تسمى hiwwaamamti. Maal jedhamte? سنن الفطرة sunnaa fitra, sunnaa uumaa namni irratti rabbiin nama uume jedhamtee. Maqaan isii sunnaa jechuun karaa jechuun, fitraa jechuun uuma, waan namni irratti uumame yookaan waan namni ta'uu qabu jedhamtee waamamti. وبيانها فيما يلي. Maal jedhu abbaan kitaaba kanaa? وبيان bayaan isii فيما يلي waan dhufu keessatti, waan amma lakkaa'u inni hedu kana keessatti ifa galtii jedhe. Mee sunnaa fixraa, wanni namni rabbitti amane yookaan wanni namni ta'uu qabu tokko, wanni namni irratti uumamuu qabu tokko yookaan wanni namaaf uumame namni ta'uu qabu tokko maali? Ka duraa jedhe الختان. Ka duraa sunnaan fixra wanni ambiyoonni illee dalaydee isaan illee matammaa isaanituu dalaganii ittillee nama ammaranii ta'uu qabu maali? الختان khitaana jedhame. Khitaana jechuun kuni afaan keenyatti illee khitaanuma jedhama, maqaa birallee inuma qaba. Mee maal jedhe hiike sheekichi? Kitaana jechuun maali? Wahuwa qaxul jildati allatii tuqatti hashafatan. Wahuwa kitaana jechuun qaxul jildati gogaa kutu allatii isii tuqatti kammoo haguuydu alhashafata. Jismi yoo nafa saalaa ka hormaataa ka haguuydu mataa ka haguuydu waan san irraa kutuun suni khitaana jedhama. Jildii zaa'ida jechuu ka hajaan itti hin jirre akka yoo ka wasaakan wayii ka itti hin argamne jismin namaa Rabbiin wani nama uumeef an yakuun waan xaahira Rabbiin namni xahaaraa uumame haa waan gaarii waan xaahira dalaguuf uumame duuba namni kuni namni akkanatti xahaaraa qabu kammoo Rabbiin waan gaariif isa uume kuni jismiin isaatii fi yookaan waan isarraa ba'uun ta'itti waan alaa itti dhufu ta'itti waan alaa itti dhufu najisa gara garaa ta'itti kanarraa qulqullaa'uu qaba. Kanarraa yookaan xaharamuu qaba. Wanni kuni wanni amma Rabbiin yookaan khitaana wanni jedhamu kuni waan ofirraa kutaa jedhan kuni waan rakkinna yookaan wasaka waan gara garaa jismii nama irraa ka ba'u yookaan jalatti argamuu mala kanaafi isiin mootuu khitaanni ka jedhamu kuni sunnaadha. Li'allaa ijtami'a fi alwasaq maal jedha sheekichu li'allaa ijtami'a akka walitti hin qabamnee fiihaa jildii yookaan gogaa san keessatti alwasaqu xuriin. Ammallee wala yatamakkana al-istibraa'u min al-bawli akka immoo ammallee qulqullaa'uun namaa aanjufi namicha aanjufi maali min al-bawli bawlii waan jedhamu waan immoo nafa saalaa irraa yookaan fincaan waan jedhamu waan namarraa ba'u kanarraa qulqullaa'uun Uguriin immoo jalatti hafuffaa mala akka kanarraa qulqullaa'uun namaa immoo aanja'uufi isii immoo kutuu yookaan jildaa san deemsuun sunnaadha. Maqaan isii khitaana jedhamti maqaa biraallee waamti. Walaa laa tanqusa lazzatul jimaa'i akka immoo tu hin hir'anneef illee lazzaan immoo wal qunnamtiidha. Haadha binnisbati ila rajuli sunnaan ta'u khitaanni sunnaa ta'uun kuni sunnaadha eenyuuf nama dhiira ta'eef namni dhiiraa dubartillee jira dhiiraaf immoo sunnaadha jedhe. Waan malmarratu mar'aan hoo yoo khitaan immoo hin sabannallee ahaadiifni waan dubartiitti dhufe kulliinuu sahiiha miti. Kana yoo ka kitaabni khitaanni yoo ka argamu taate hoo yoo ka aadaa garagaraatii fi waan garagaraatiin ka argamu yoo taate fayuqxa'u hin kutama aljuz'u humniti al'aalaa min alfarji binnisbati laha nafa saalarraa humniti garri ol aanu waan jirutuyyuu irraa muramuu qabaa jedhe. Hadiisatti illee hin sabanne aadaa gara garaati. Waa sunnatun qadiimatun. Khitaanni kuni sunnaa qadiimaa, sunnaa sharaa'iya duraati, sunnaa babbareedduu ambiyoonni sharaa'iya islaamatii fi waan gara garaa duratti waan fiddee waan achiin dura argame maaliif himee fa'aan Abii Hureeyrata irraa odeeffame radiyallahu anhu Rabbi irraa hajalatu maal jedhe qaala ni jedhe. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي رحمة جد جد ما جد اختتن إبراهيم الخليل الرحمن بعد ما أتت عليه 80 سنة. إبراهيم أبو الأنبياء نبي إبراهيم أبان أنبيون كل إسان إسر هورا خليل الرحمن كجرمو إن اللي ختانته حقا بعد ما أتت عليه 80 سنة إيقا وقان سديتم إسر ترت ختانته. Umriin ambiyoota duri yookaan warra mootuu shari'aa yookaan nabi Muhammadiin dura warri duri umriin isaanii 180 homaayyuu miti. Warra 1000 taa'u jira, warra 600, 700, 800 taa'u jira. Nuhu aasha alfa sanatin illaa khamsiina caaman waggaa immoo 1000 waggaa 50 malee. Kanaafuu Ibraahim eega waggaa 80 ba'ee sunnaan kun isarraa argame waqta tana bilqaduumi. Qaduumiin yookaan immoo lafa ardii biyya Shaam kanatti maqaa lafaati yookaan immoo waan qottoo jedhamu afaan keenyatti sibiila guddaa qotee bulaan immoo hajaan fixatu kanaan immoo khatanamee jedhe Ibraahim. Rawahul Bukhaarii hadiisa kan Imaamul Bukhaarii odeesse mazhabni jumhuuri ulamaa Islaamaa maal jedhan annahu waajibun. Jumhuurri Islaamaa guddinni namaa inni waajibaa jedha. Wayara Shaafi'yu istihbaabahu Shaafi'yiin immoo odeesse sunnummaa isaa odeesse yawma saabii gaafa torbaffoo mucaan gaafa dhalaterraa gaafa torbaffoo khatanamuun sunnaadha jedhe Imaamu Shaafi'iin. Waqala Shawkaaniyyu Imaamu Shawkaaniin jedhe maali lam yarid tahdiidu waqti lahu waqtii yawma saabi'iin ta'uu qanii biraa ta'uu yooka ji'aa fi yooka achii gadii achii olittillee ta'uu yeroo mu'ayyanni yeroo kanatti haa khitanamu jedhan haa khatanamu jedhan hin dhufne wala maa yufiidu wujuubahu ammallee Shawkaaniin faallaa warra waajiba jedhuuti sunnaa jechuudha kan Imaamu Shawkaanii wanni heduu wanni kun sunnaadha malee waajibaa miti jechuudha wanni immoo waajibummaa isaa sabachiisu rasuularraa hin sabanne izan inni sunnaadha yeroo kana jechuun hin dhufne taadiin yeroo hin dhufne ittuma fedhe abbaan yoo masaabii illee ta'u achii gadi achii ol illee ta'u khatanamuu qabaa jedhe. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn. Kan daaw'achuu jirtu kun TBN. Ka lammaffoo fi ka sadaffoo hoo maali? Sunnaa fixrarra. Amma waan irraa qara'aa jiru sunnaa qulqullu, karaa fixraa ilmi namaa irratti uumame, karaa immoo qulqullinna akka jismiin namaa kun qulqullaa'e Rabbii ufii dura karaa qulqulluun, jismii qulqulluun akka dhaabatu, akka immoo Rabbii ufii gabbaru, akka yommii yoo waan gaarii dalagee waan gaariin jazaa deeffamu. Kanaaf shari'aan kana sunnaa goote. Ammallee ka lammaffootii fi ka sadaffoo maali? Sunnaa fixrarraa maali? Al-istihdaadu, istihdaada. Istihdaada jechuun maali? Ni rifeensa immoo jismii saalaa nafa mootu hormaata dhiira fi dubartillee irratti ba'u, kan namni kulliinuu beeku, istihdaa ifirraa deemsu, yoo kufirraa haadu yoo ka gabaabsu. Wanatful ibxi, ibxi immoo rifeensa bobaa jalallee ofirraa gabaabsu yoo ofirraa buqqisu. Wahumaa sunnataani, wahumaa istihdaada fi yookaan shalal'aanaa wanni jedhamu yookaan mootuu rifeensa jismii saala irratti ba'u dhiira fi dubartileen ofirraa haaduuni sunnaa. Yujzi'u anhumal halqu wal qassu, yookaan immoo ofirraa haaduun yookaan gabaabsuun hin bakka. Wannatfu buqqisutuuyyuu, buqqisulleen, wannuuratu nuura fi buqqisuu fi halqii fi kuni kulliinuu iya bakka abbaan akkuma deemsiseen. Wanni barbaadamu maali? Akka jismii namarratti yoo rifeensi garagaraa, wasakni garagaraa jalatti argama, akka kun hin argamne, akka namni qulqulluu ta'e fuulduree Rabbii dhaabatu xahaaraan. Kanaafuu karama deemsiseen gabaabsuu ta'inna, ofirraa haaduu ta'inna, ofirraa deemsisuun sunnaadha jedhe. Ammallee ka afuraffooti fi ka shanaffoo maali? Sunnaa fixrarra, waan silaa ilmi namaa ta'uu qaburra, waan ilmi namaa irratti jiraachuu qaburra, kammoo afuraffooti fi ka shanaffoo maali? Taqliimul azaafiri, kottee ufirraa gabaabsuudha. Waqassu shaaribi, ammallee shaariba affarroo waan jedhamu kana ufirraa haaduu yookaan mootu ufirraa gabaabsu oo ifaa yookaan gabaabsuudha. Wabikulli minhuma, gabaabinnaa fi mootuu haaduttillee maa, bikulli minhuma waradat riwaayaatun sahiha, gabaabsuu fi haaduu keessattillee hadiifni gaggaariin sahihan dhuftee jedhe. Mee maali hadiifni duraa? Fi hadiisi Ibni Umar irraa odeeffame, abbaa fi isarrallee Rabbiin haa jalatu. Maal jedhe? Radiyallahu anhu, abbaa fi isarrallee haa jalatu. Abdullah ibn Umar maal jedhe? Anna nabiyya, rasuuli rahmataa, qaala jedhe: khaalifu lmushrikiina waffiru liha. Mushriktootan faallaa taya. Khaalifuu jechuun waan isaan dalagan hin dalagina, faallaa isaanii taya. Ammallee immoo areeda keessanillee dhiisa. Waafu shawaarib, shawaariba keessan immoo, shawaariba affarro waan jedhamu kana, ta funyaanii fi hidhii iddoo jirtu kana ofirraa gabaabsuudha. Rawaahu sheekaan, hadiisa Abdallah ibn Umar kana Bukhaarii fi Muslimtu odeesse. Hadiisa Abi Hureyraa keessatti illee, radiyallahu anhu, Rabbi irraa haa jalatu, maal jedhe? Qaala ni jedhe, qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiyyi rahmataa jedhe: khamsu min alfitrati, waa shan dalaguun, min alfitrati, waan Rabbiin irratti nama uume, waan namni immoo isii ta'uu qabu jedhe. Maali ka duraa? Istihdaadu. Amma immoo akka reefiisan istihdaadeen aanaa rifeensa jismii saalatti olitti ba'u, jismii namarratti ba'u kan ofirraa haadu yookaan gabaabsu. Wal khitaanu, khitaan irraa amma haasawaa jiru kana. Qassu shaaribi, affarroo ofirraa gabaabsu. Wanatful ibxi, ibxi immoo rifeensa bobaa jalaa ofirraa gabaabsun. Wataqliimul azaafiri, azaafira kottee ofirraa gabaabsun, shanan tuni fitrarraayi. Mu'minni akkan ree ta'uu qaba, waan kana dalaguu qaba. Hadiisa kana rawaahul jamaa'atu, warra sunanaa mara odeesse. Fala yata'ayyanu minumaa shay'un wabi'ayyihimaa tatahaqqaqu sunnatu. Gabaabsuu fi haadullee akkuma ta'eenuu haa ta'u, sunnaan wanni itti odeessan kuni, wanni mootuu odeeffame kuni ni argamti jedhe. Maal immoo? Fa innal maqsuuda, wanni barbaadamu maali? Alla yaxuula shaaribu, affarrummaan namarti rifeensi dheerateetiniin eegasii wayta waa dhuganii fi wayta waan garagaraa wasaka namatti fida. Hatta yata'allaqa bihi xa'aamu washaraabu, haga wayta dhiyaanaa fi bishaanii fi wanni dhugan kulliin akka itti rarraanee keessatti akka hin argamne ofirraa gabaabsuu qaba jechuudha. Walaa itamii fi al-awsaaku, akka wasakni immoo isa keessatti rifeensi yoo guddate waan gara garaatu keessatti argama. وعن زيد بن أرقم الراوديس رضي الله عنه، رب الراجلة، زيد بن أرقم مال جري؟ أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي رحمة، قال جري: من لم يأخذ بشاربه فليس منا. Namni jedhe fi fuukun jajjabaa hadiifni, namni shaariba ofii, affarroo ofii irraa hin gabaabsin, falaysa minna, sunnaa keenya irratti hin jiru jechuudha. Falaysa minna jechuun karaa keenya irra hin jiru. Maal rasuulli itti ammare? Affarroo ofirraa gabaabsaa jedhe. Namni waan rasuulli itti ammare hin dalagin karaa rasuulaa irra hin jiru jechuudha. رواه أحمد والنسائي، حديث كان إمام أحمد في إمام النسائي أوديس، والترمذي اللي أوديس، وصححه، أما اللي مو صحيح جديني جد. Ammallee maal jedha? Wayustahabbu sunnaa godhama alistihdaadu, istihdaanni sunnaa godhama. Reefuu jenne khamsu min alfitrati, waa shan jenne, ka sanirraa shanan fitrarraa tokko istihdaada yookaan aanaa sun ofirraa haaduudha. ونتف الإبط، إبط اللي رفين سبب اللي في بقسو، وتقليم الأظافر، أظافر كت اللي في الرامور، وقص الشارب، أفر اللي قبابسون أو إفاؤه فدا قبابسون، كل أسبوع كل من موتر بانتو، استكمالا للنظافة واسترواحا للنفس. Shari'aan Islaamaa akkuma nazaafaa qalbiiti fi nazaafaa akkuma nazaafaa qalbiitiin dhufte, nazaafaa qulqullina qalbiitiin akkuma dhufte, qulqullina nafaatillee dhufte. Amma kun torbaanitti waan kana rifeensa amma irraa haasofne shanan kana, khamsu min alfitrati waan jenne kana ofirraa gabaabsuun maaltu argama? Istikmaala nazaafati, nazaafan qulqullinni jismiin namaa qulqulluu ta'a. Wastirwaa linnafsi, ammallee garuma mootuu fayyaattuu jismiin namaa raahaa argata, rifeensa zaa'ida kana hajaan ittiin jirre kana yoo ofirraa deemsan jechuudha. فإن بقاء بعد الشعور hafiitin ba'diin rifeensaa jismii namaa keessatti maaltu irraa argama? يولد فيها isirraa ni argama ضيقا yookaan dhiphinni، وكآبة rakkinni garagaraa, dadhabbiin garagaraa jismii namaa itti argama. Kanaafuu sunnaan torbaanitti waan kana amma rifeensi irraa haasofne kana ufirraa deemsisuun sunnaa godhamaa jedha. وقد رخص، أما اللي رخصان قدام رسول ربي لا فيس ترك هذه الأشياء إلى 40، تربان متي هاجا بلتي 40، على الأقل هاجا بلتي 40 آخري هاجا ستي مورا رسول الله فيس. كنافو haga yooka torbaanitti yookaan immoo achi olittu haga bultii 40 itti ofirraa deemsisuun sunnaadha jedhe. ولا عذر لتركه بعد ذلك، بعد bultii 40 sunnaa khaalafuu jedhama. Kan بعد bultii 40tti ol waan nama ofirraa gaggabaabsu, ofirraa balleessuu jenne kun namarratti argamuun sunnaa khallafuu jedhama. Kan maaliif? Hadiisa Anas رضي الله عنه، hadiisa Anas ibn Maalik odeesse. Maali qaala jedhe? وقت لنا rasuuli Rabbii yeroo itti nuu godhe في قص الشارب affarroo ofirraa gabaabsuu keessatti، وتقليم الأظافر kottee ofirraa cicciruu keessatti، ونتف الإبط ibxii waan jedhamu rifeensa immoo bobaa jalaa ofirraa buqqisuu keessatti، وحلق العانة istidaada rifeensa immoo jismii saalaa, jismii hormaataa irratti nama ofirraa deemsisuu keessatti rasuuli Rabbii ruksaa nuu godhe yookaan yeroo nuu godhe. ألا يترك أكثر من 40 ليلة، bultii 40 olitti akkan argame, haga bultii 40tti jidduu kanatti yookaan bultii torbaan yookaan torbaan 2 haga bultii 40tti rasuuli Rabbii yeroo itti godhee jedhe. رواه أحمد، إمام أحمد أديس حديث كان، وأبو داود وغيرهما، إمام أحمد ورسولنا أبي داود في نمن بر الله أديس حديث كان. كجافه مالي؟ إيفاء اللحية، lihaa yookaan areeda dhiisuudha، وتركها حتى تقصر، haga isiin areeda namarratti haga isiin guddattutti rifeensa areeda irratti bahu kana dhiisuudha. Hagamitti? بحيث تكون مظهرا من مظاهر الوقار، isiin haga taatutti mul'inna immoo malkata shaa'ira akka mootu kabajarra, وقار jechuun kabajarra akka taatutti. فلا تقصر, maal ta'uu qaba duuba? فلا تقصر gabaabsamuu qabdu، تقصيرا يكون قريبا من الحلق, gabaabinna akka waan haadatitti kaluuf ta'e gabaabsuun hin barbaachisu. فلا تقصر areeda gabaabsuun hin ta'u، تقصيرا gabaabinna يكون ta'u قريبا kaluu من الحلق ka haadatti kaleessu, akkuma waan haadaniitti ka nama fakkeessu, ka yoo achi ilaalan akkuma waan haadanii fakkeessutti haga sanitti ufirraa immoo gaba haaduun hin ta'u. ولا تترك ammallee dhiifamuu dhabuudha، حتى تفش haga guddattee likkii tarulleen hin barbaachisu. خير الأمور أوسطها, ka haadattillee kaleessuun akka waan haadamtee akka fakkaatuttillee kaleessuun hin ta'u, haga immoo guddattullee likkii malillee guddisuun hin barbaadamu. Maal malee jedhe sheekichi? بل يحسن hin jaalatama التوسط jiddumatti jiraachuu. خير الأمور أوسطها فإنه في كل شيء حسن. أوسط guddisanii likkii dabarsanii dhiisulleen hin barbaachisu, ufirraa immoo akka haaduu nama fakkeessitu ufirraa gabaabsu haadulleen hin barbaachisu, iddumatti. خير الأمور أوسطها. ثم إنها ammallee isiin maali wanni rasuulli dhiisaa jira? من تمام الرجولة dhiirummaa namaa immoo fakkeessiti yookaan immoo dhiirummaa nama guutti jedhe. Sittiin haasawu jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. وكمال الفحولة tokkuma kam. فعن ابن عمر الراوديس رضي الله عنهما، ربي أبا في علم ربنا هجرت ما جري، قال نجري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي رحمة جري مالي؟ خالفوا المشركين مشرك توت. Warra immoo amantii kanatti Rabbiin amantii haqaa kanatti Rabbiin hin qajeelchisin irraa immoo faallaa isaanii ta'a. Wafiru liha, areeda dhiisaa jedhe. Waafu shawaariba, ammallee immoo shawaariba keessan gabaabsa. Muttafaqun alayhi, hadiisa kana Bukaarii Muslimtu odeesse. زاد البخاري، إمام البخاري ما جاء: وكان ابن عمر، ابن عمر تي رضي الله عنه، إذا حج، يو حجي ديم، أو ائتمر، عمرة يو ديم، قبض على لحيته، areeda ufii kan harka ufiitiin qabate. فما فضل أخذه، waan immoo qabaa isaa irraa hafe ufirraa gabaabsuu ture Abdullah bin Umar kan رضي الله عنه. Ammallee ka torbaffoo maali? سنن الفطرة. Wanni immoo akka fitraatitti akka uuma ilma namarraa barbaadamu maal? إكرام الشعر, rifeensa namatatti nama ba'u kana. Wanni kulliin kabajaa qabdi ka ilma namni akkuma inni kabajaa qabu, akkuma Rabbiin kabajaan banii Aadam kana uume, jismi isaa irra jirtullee wanni faayidaan kee jiru kulliin kabajaa qabdi. إكرام الشعر, ammallee sha'arii kabaju yookaan إكرام jechuun isa ulfe, rifeensa mataa kana yoo namatti guddateetiin hin jedhe isa kabaju yookaan isa ulfeessu jechuudha. إذا وفر, yoo dhiisa. وترك, maalin mee wanni mataa rifeensa mataa kabajaniin maali? بأن يدهن, akka immoo dhadhaa dibu. ويسرح, akka immoo filuu ammaa amma, akka wasaakaa wayii keessatti hin argamneef yookaan akka xurii wayii keessatti hin argamneef ammaa amma dhadhaa dibu, ammaa amma immoo isa filuun إكرام الشعر yookaan rifeensa kabajuu jedhama. Sunnaa amantii islaamumarraayi. Maaliif? لحديث أبي هريرة الراو فم رضي الله عنه maal jedhe؟ أن النبي صلى الله نبي الرحمة قال jedhe: من كان له شعر فليكرمه. Namni mataa rifeensa qabu jechuun, mataa qabu jechuun, namni rifeensa qabu, namni rifeensa guddaa mataa ofii irraa qabu, فليكرمه, haa kabaju. رواه أبو داود, hadiisa kan imaamu Abu Daawud odeesse. Ataa ibn Yasaar illee odeeffame رضي الله عنه, Rabbi irraa hajratu, maal jedhe? قال, ni jedhe: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم, namichi tokko nabiyyiin araabdichi tokko gara rasuulaa dhufee, سائر الرأس, mataa faacaa godhee yookaan hin fillee hin dhiidhee, mataa ofii faacaa godhee gara rasuulaa dhufee jennaan, واللحية, areeda ofiitii fi mataa ofiillee hin qaqqabne gara nabiyyi rahmataa itti dhufee jennaan gaaf tokko, فأشار إليه, itti akeeke رسول الله, nabiyyi rahmataa itti akeeke. كأنه يأمره بإصلاح شعره, akeekan akka waan mataa kan akkanatti maa deemta, mataa tee fi rifeensa keetillee akka waan tolchi jechutti, akka waan isa ammaruutitti ishaaramaani ka osoo jechaan hin ta'in, osoo akkana godhi jechuu hin ta'in, fuuluma isaa irraa yookaan akeekaa isaa irraa akka waan namicha kana haala inni itti jiru kana jibbee osoo of jijjiirte jedhee itti akeeka rasuulli. كأنه يأمره jedhe, akka waan isa ammaru, ishaaraan galiin akka amri fakkaatti, بإصلاح شعره, rifeensa isaa tolchutti, واللحية, areeda isaa. Maaltu argame duuba? Namichi ishaaraa yookaan akeekaa laachuma rasuula irraa, fuula rasuula irraa beekee, ففعل, achii deemee rasuula biraa deemee, ففعل, rifeensa ofii filee, rifeensa ofii dhiqee. ثم رجع, eegana gara nabiyyi rahmataa deebi'e. فقال, ni jedhee rasuulli: أليس هذا خير؟ Akki amma itti dhufte kun akka duraa sanii mika waa akka haala duraa san jibbuudha kam. أليس هذا, sila kun hin taane, خيرا من أن يأتي أحدكم سائر الرأس كأنه شيطان؟ Tokkoon keessa namatti dhufurra yookaan saffaa wayii dhufurra, أليس هذا خيرا من أن يأتي dhufurra أحدكم, tokkoon keessa, سائر الرأس, mataa ofii faacaa yookaan osoon filin osoon qaqqabin, كأنه شيطان, akka baniin Aadam kun akka shayxaana of fakkeesse namatti dhufurra akki amma itti dhufte kun gaarii hin taane jechuun akkana gaarii jechuudha. Haala biraatiin namatti dhufuun akkanatti namatti dhufuu kanatu bareedaa jedhe. رواه مالك, إمام مالك أوديس حديث كان. وعن أبي قتادة أوديس رضي الله عنه maal jedhe؟ أنه كان له, بر أبي قتادة، أبي قتادة كان هنتات، كان له جمة ضخمة. Jummaan yooka jummaa jechuun maali? Mataa yooka rifeensa namaa ka gara ka'abii yookaan mootuu harka namaa kanatti kakkalaa'u, yani bareeda jechuun. Ka ceekuu namaa tuqu jummaa jechuun, rifeensa guddaa gurra gattaree haga ceekuu namaa tuqu. Abii Qataadan nama akkana ta'ee jummaa ka qabu ta'e. ضخمة jechuun rifeensa yabbuu jechuun, rifeensa guddaa. Maaltu argame duuba? فسأل النبي rasuul waan rasuulli Rabbi إكرام شعرititti rifeensa tokkoon keessa yoo argite rifeensa keessan kabajaa waan rasuulli jedheefi duuba rasuulli Rabbii gaafatee, فأمره, rasuulli Rabbii ni amara, يحسن إليها, eega Rabbiin sii kenne kana rifeensa kana tolchiiti waan gaarii itti dalagi jedheen. وأن يترجل كل يوم, kulli ganamaatu akkuma lafaa kaatu rifeensa kee kana fili jedheen. رواه النسائي حديث كان إمام النسائي وديس، ورواه مالك، إمام مالك اللي وديس موطئ كيست بلفظ مال جري. قلت جري يا أبي قتادة قافة كلفظ أبي: يا رسول الله، يا نبي رحمة، إن لي جمة، أنا موري فين سقودا قبا كچيكو كي يتوك يتوك، أفأرجلها؟ فلو قبا أما؟ قال نعم jedheen rasuulli rahmataa. Fidhi jedheen. Amma ganama kulli waakrima ammallee kabaji rifeensa kee. فكان أبو قتادة نتي صحابيين برين كوني ربما دهنها، أما اللي يوكين جرين، أما اللي في اللي دبي في اليوم مرتين من أجل قولي مال جرين. إيكاسي أبو قتادة ربما دهنها في اليوم مرتين من أجل قوله وأكرمها. جت رسولي ammallee fili waa akrimaa isii kabajinaan jedhe. Ka Abi Qataada jedha ka jecha rasuula irraa beekani sahaban rasuula jecha rasuulaa. Kanaaf amma guyyatti yeroo lama diba mataa kiyya, ammallee ni fila, guyyatti fila oolaa. Maali? Jechuma rasuulli akrimaa kabajinaan jedhe. Kabajuun amma dibuudha, amma filuudha. Kanaaf kabajama jecha rasuulaa saniif akkana dalagaa jedha Abi Qataadan. وحلق أما هادو شعر الراس رفين متى مباون بقى هذا في إيسان اللي وما جاء تنجرو. وكذلك توفير إيسو في هادو اللين وبقى لما يكرم مالي لما يكرمهم. أما اللي إيسو إنف dhiisuun nami abbaan dhiisu nama isa kabajee mataa kana tiisu. Maaliif? Hadiisa Abdillaahi ibn Umar irraa odeeffame radiyallahu anhu maal anna nabiyya rasuuli rahmataa qaala ni jedhe: أحلقوا كله أو ذروا كله. Rifeensa keessa, rifeensa mataa yoo ofirraa haaddan yookaan immoo mara haadaa yookaan mara dhiisaa, cinaa haadanii cinaa dhiisuun likkiimi ka qazaa jedhamaa jibbaadha. رواه أحمد ومسلم وأبو داود والنسائي. وأما حلق بعضه rifeensa cinaa mataa haadanii وترك بعضه cinaa dhiisuun فيكره تنزيها jibbaa godhamaa, shari'atti waan bareeda miti jechuudha. حديث نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما maal jedhe? قال ni jedhe: نهى رسول الله rasuulli rabbii yeroo goone عن القزع. Qazaa jechuun rifeensa ijoollee gara cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisu. فقيل نافع inni jira maal ما القزع qazaani maal jennaan, قال jedhe: أن يحلق بعض الرأس cinaan mataa haadamee sabiyyii yookaan cinaa mataa mucoolee haadanii ويترك بعضه garii isaa dhiisudha. متفق عليه hadiisni kun muttafaqu itti walii galanii Bukaarii Muslimii. ولحديث ابن عمر رضي الله عنهما السابق hadiisa amma Ibn Umar kataree fi kanaafillee gara mataa cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuun karaa hadhaa kufillee karaa tanzii jedhama. Caalan mataa yoommoo kabajan tiisuuf yoo kanadha. Amma dibuu yoo taate, yoo dhiisan ikraama godhuun isallee kabajuun amma fiduun amma dhadhaa dibutu barbaachisa. Yoo haadan immoo haadaa fi dhiisullee mubaahumaa kulliinu shari'ama rabbiiti. Duuba har'a sunanul fixraa insha Allahu nambara yookaan immoo lakkoofsa 8 irratti dhaabna. Haga yeroo biraati walitti deebinutti warra waa qara'ee irraa fayyadamu rabbiin nu haa godhu. Warra waa qara'ee waan gaarii dalagee duniyaa ofirratti illee bareedee akhiratti illee bareedurra rabbiin nu haa godhu. Warra jismii ofillee bareechise, wasakaa fi waan garagararraa jismii ofii qulqulleessee, qalbii ofillee qulqulleesse, fuulduree rabbiin mootuu qulqullinnaan dhaabatee waan gaarii dalagee milkaa'urra rabbiin nu haa godhu. Rabbii warra akhirat duniyaatti sa'aadaa argate, akhiratti illee mootuu fuulduree rabbiitti illee milkaa'urra rabbiin nu haa godhu. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sittiin haasa'u jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Kenni kan saa caalaa. Islaama arganne waan caala fadli rabbalaala. Arganne fadlii kee. Ya Allah. Ergaa nabiyyiin kee. Ya Allah. Nuun gahan amrii kee. Ya Allah. Akka holnuuf itaa'u qawliin kee ol nu baasi jalaa. Islaama arganne waan caala fadli rabbalaala. Rabbi yaa Rahmaani. Ya Allah. Rahmata keetiini. Ya Allah. Olaantummaa diini. Ya Allah. Nuuf taasisii harjooma keetiini الإسلام أعلى. Islaama arganne waan caala fadli rabbalaala. Beeyta rakkoo keenya. Ya Allah. Dhibdee keessoo keenya. Ya Allah. Nu si biraan geenya. Ya Allah. Nasrii. Diini si kadhataa teenya yoomuu si kajeellaa. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadli Rabbal aalaa. Yaa Malikin naasi. Yaa Allah. Hamtuu nurraa kaasi. Yaa Allah. Ifatti ol nu baasi. Yaa Allah. Situ beeka hunda akka taasi sharrii gubbaaf jalaa.